Kana jedhi. Kongiraa jechuufiin dhufe arra'anii warri eebbifamtan baga gammaddanii qur'aanaaf aqiidaa warri xumurtanii kongiraajuleeshin fooziyaaf bultuuni baga arra geessan janna isiniini kana bidhi haannaan markazaa baatanii yeroon isin yaadadhu garaadhaan na gubata haalaanii kana bidhi haannaan markaza keessa aliiftii qabattanii garee janajjanaa keessa godaantanii warri miseenjeraaf tiktoka dheeyxanii warri maammadoo jala sokkitanii dhiiroo heerumuudhaaf markazaa baatanii taa immoo yaa faatee isin baasu kifuni qur'aana baradhu osoo qabduu kaayyoo heerumtus ni taata takka dallaanaayyoo gurra si jaala. Allahu akbar. Allahu akbar. Ya miskina wallahi jedhe shaamini biroo. Kana qawween bum bum. Ya salaam. Ya salaam. Ya Ustaaza salaam. Abdulqaadir Ustaaza Abdulqaadir abbaa markazaati jechuun natti himan barattoonni isaati. Ustaazaa fi leenci waa hundaan tokkumaa wanni adda godhu yaa Musa eegumaa ja'an bar. Waxxaatiidha ja'an Ustaaza Abdulqaadir kuni qeerroo jabinni isaatillee Musa akka feerroo naan ja'an Ustaaza kana likki faarsi jabaa jabinni isaa nama ja'u dasii. Singiliidhaa fuudhii namaan jechuu dura maaliif ifiin fuune? warri akkas jettan qalbiin as deebine ni fuuna nutillee nabshiraa muddii jabeeffanne amma ture ijoollee. Haya Fooziyaa ni beektan amiira lammaffaa waa'ee isii dubbachuuf hin dhufe gulufaa nama dila garraan sodaatu na dhufaa gaggeessaa ijarraa dhiiroo numaa nafa. Maasha Allah ja'atar takkanatti dhufa. Waa'ee Fooziyaadhaaf Allahu akbar. waa'ee Fooziyaadhaa dubbachuuf hin dhufe. Akkaan waa'ee Fooziyaadhaa dubbachuuf hin dhufe akkuma fardaatti gaggeessaa gulufee ta qur'aana buufte Fooziyaan markaza keessatti haalaan jabduu dubartiin akka isii Itiyoophiyaan jirtu amiirri lammaffaan tun haanoftu jaartu Kuweetiif Ameerika fooqii akka jaartu qabeenyaan yaadataa Junayidiyaa caaltu. Allahu akbar. Bootaan nu qopheessaa. Allahu akbar. Achitti ajaartuu. Gubboo kennuun warra musaaba kana Amiirri tokkoffaan gosi kennite moo? Namaan galu. Waan jedhamu namaan galu. Amiirri tokkoffaan bar nama addaati dhagahi maqaan isii bultuudha ja'amti kuzii aqiidaadha bararra xumurti akkanumaa waliin biyya hambaa jirtii jaan ni jetti markaza koo hedduun jaaladha ustaazni kiyyalleen baranaaf abbaadha amiirri tokkoffaan tunnaan jaanqashti gaggeessaa bultuun tun hedduudha bareeddii dibata yahudaa sin dibdu fuulatti paawudaraaf libbistik hin beeytu mucattiin. Paawudaraaf libbistik hin beeytu mucattiin libbistikuma kanaahu amma maqaasaa kanaahu anarraa dhageetti. Maaltu akka bareecheen gaggeessaa na dhibdi. Kagaluu fi dide bareedinnisiiti isiniin baana warri akka kooti amma naa galee dhagayaa isin hundi lakkaan halkan sa'a 8 leelii salaattii jaan. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkas qabuutti tarsi. Walaleessaan keessa nama laqabeessaa. Walaleessaan musaaba mala qabeessaa nama diin baratu hunda jajjabeessaa ta qur'aana buuftee dhufeetiin dhaadheessaa sa'a 24 tateessu markaza ammaasis amiirran ol ka'eetiin faarsaa dantaadha nannaqu rabbi qonna baasa ispoonsara teenyaan himmee wal si barsiisa Fooziyaa ja'amti amala qabeessa haalaaf amallisii hedduu namatti tola namni akka isii mee'essuma jira siin baana Fooziyaa jabduu akka dhiira abbaa fadhe caaltaa deemi gara dura. Faaruu alaabaatu maqaa jijjiirraa jennaan kun. Allahu akbar. Boojana beeseetu garbi. Booziyaa. Booziyaa. Allahu akbar. Shurtaa fi qoreelleen hedduu galatooma barattoonni hundi jiraadha gaafuma iddoo biraatirraa na godhan miskooli nagayaan naa tura uummata fikirii jalatti na eegaa jira qooshuufeerri. Salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. من لسه مصحب. ما شاء الله ما شاء الله.